Qaama isaa natti ergee abbaa manaa kiyya na dagachiise. Ashama akkan jirtu hordoftootaa fi kabajamtoota kiyya ani jira galata rabbii isinillee baga jiraattanii bakkuma jirtanitti nageenya isin faana haa jiraatu. Uffannaan kun naa ta'uu dideen beeku ani ofirraa marakka argi diiramaan dhugaa dubbatu. Nadide baay'een keessan ofirraa fuudhii waan jettee nadide na fakkaate ofirraa fuudhuun kiyya waan mana olle qaba nadide akkuma isin naqeeqxanitti innillee nadide seenaa obboleettii keenya takka isinitti hima. Obboleettiin keenya akkana jetti ani ijoollee sadiiti waggaa 7 biyya Arabaa jiraadhe waggaa 7 jiraadhe booda gara biyyaa galees ijoollee kiyya dubbisee maatii kiyyaa fi abbaa manaa kiyya qabeenya kiyya hunda ilaalee gammachuu guutuun deebi'e. Abbaan manaa kiyya baay'ee na jaalata anis hagana maraa isa jaaladhu baadhus akka nama tokkootti hima jaaladha. Qabeenya kiyya tokkollee osoo hin qisaasin yookaan hin balleessin guutummaatti naaf hojjetee na eege. Anis gammachuu guddaatti gale. Achumarraan biyyi baay'ee na dabbaree anis kaayyoo gara fuula duraa waan qabuufi gara biyya Arabaa deebi'e. Achumaa yeroon deebi'u ijoolleen kiyya baay'ee boossi. Anis akka ijoollee kiyyaa boohanii fi kanan biyyaa bahu miti. Anis garaa jabaadhee ijoollee kiyya dhiisee deeme. Otuma kanaan jirru bara tokko keessaa hin yaadattu yoo ta'e niitorkiin badee ture. Anis abbaa manaa kiyyaa argachuu hin dandeenye. Ji'a 3 yookaan baatii 4 fi 3 gidduu sagalee isaa otoo hin dhagahin ture. Kana gidduu mucaa barataa yuunivarsiitii tokko irraa naqabe. Isas karaa feesbuukii bari jechuu kiyya. Sagalee abbaa manaa kiyyaa ergi dhabee booda isa waliin haasoo gaggeessuu eegale. Halkaniif guyyaa hariiroo jaalalaa innis baay'ee akkana jaallatu natti hime. Anis baay'ee takka akka isa jaaladhu itti hime. Tasumaa akka ijoollee qabuu fi abbaa manaa qabu isatti hin dubbanne. Umarratti garuu yeroo inni suuraa kiyya gadhiifatu namoonni akkan ilmoo qabuu fi abbaa manaa qabu itti himan. Innis dhuguma inni namni jedhu dhugaadha jedhee na gaafate. Anis lakki shamarri biyya keenyaa hin guddatti. Kanaaf malee ani hin heerume jedhee itti hime. Innis tole erge akkas ta'ee jedhee maallaqa akka ergu na gaafate. Anis baay'ee waan jaaladhuuf maallaqa kiyya itti ergee mana ijaaranne. Osoo manaa kiyya waliin haasa'uu isa waliinis ni haasa'a. Abbaan manaa kiyya ergi niitorkiin badee yeroo inni deebi'u osuma isa waliin haasa'uu araban na waamee irriban na qabee mataan na dhukkubee kanneen kana fakkaatu isaan jedhee inni battalumaan iimoorraa baha. Abbaan manaa kiyya miidiyaa adda addaa hin fayyadamu. Iimoo fi kan akka waasaabii qofaa fayyadama. Yeroo inni irraa bahu isa kana waliin qullaa buusee maraachaa bula. Iimoo kiyya isa abbaa manaa kiyyaa beekuun taane telegiraamiin jechuu kooti. Abbaan manaa kiyyaa dhuguma akkan hojiirra jirutti na beeka. Yeroo inni hojii eessa oolte birriin eessa jira jedhee yoo inni na gaafatu anis yeroo takka araban na dhoowwate yeroo takka ittiin mana yaalaa deeme yeroo takka obboleessa kiyya dhukkubee osuma akkana jedhu jireenyi guddaanis waan jiruuf innis hagana maallaqa sirriitti akka na gaafatu natti hime. Anis maallaqa moo anaan barbaada jedhee isa gaafe. Lakki ijoollee keenya daara baasuu yoo barbaaddisiin jechuu kiyya naan jedhe. Anis qabeenya kiyya kabiyyaa ijoollee ni baasa jedhee maallaqa of biraa qabadhee jira yookaas akaawuntii biyya kanaa baafadhe jedhe. Innis booddeetti keenya waan ta'eef homaa rakkoo hin qabu ergi na shakkitee jedhee baay'ee akka gammade natti hime. Ammas deebisee niitorkiin bade. Niitorkii yeroo bade ammas ani baay'ee gammadee gurbaa kana waliin jireenya mana akka ijaarachuu waan adda addaa kan akka mana keessa meeshaa guutuu biifee quumsaatinii waan adda addaa hundaas nan gashe. Mana kana yeroo gabaabaa keessatti ijaaree xumure. Akkamitti jettanii na gaafachuu dandeessu. Inni duraanii lafa qaba. Garuu lafa sana eessaa akka fide inni barataa waan ta'eef eessaa akka fide wallaalus garuu akka lafa qabu duwwaa natti hime. Anis irratti baree suuraa kaasee naaf erga. Battalumaan magaala sana keessaa abbaa manaa kiyya okadhee jiraachuuf gara biyyaa akka galu isa kanatti hime. Osuma ani yaalii kana gochaa jiru abbaan manaa kiyyaa niitorkiin deebi'ee onlaayiniitti deebi'e. Haadha ilmaan kiyyaa haadha manaa kiyyaa bareedduu kiyyaa si yaadee ture ka jedhu naaf barreesse. Anis barreeffama isaa yeroo argu baay'ee na jibbisiisa. Sababiin isaa ka isa caalu waan argadheef. Gurbaa kana halkanii guyyaa waan inni jedhu hundaa nan guutaa. Waan inni jedhe bichaa osoo hin taane
miira adda addaa anis itti fayyadamaa jira isiniin jechuu kooti. Waanan keessa ture yoo isinitti hime isinis namni akkanaa jira jechuu ni dandeessu. Kanaafuu seenaa kiyyaa gadi fageenya waan isa waliin dabarse dubbachuu hin barbaadu. Battalumaanii akka biyya galu isa kana yeroo gaafu abbaa manaa kee kaduraatti deemtee galuu dandeessa. Shaarmuxaa kan akkanaa shallee waan akkasiin arrabsuu eegale. Anis maaliif akkas jetta mana si waliin ijaareemi jedhe abbaa manaa kiyya jibbee jira waan ta'eef jechuu kooti. Innis ani haadha ilmaanii kan hin fuudhu abbaa ijoollee na seetee ani qeerroodha jedhee naaf deebise. Dafqa kiyya waggaa hedduu irra naqee mana ijaaree waan adda addaa waan mana keessa hafe takkallee hin jiru. Amma egaa gara kamitti deebi'a? Abbaan manaa koo kootu gali si gaha ijoollee keenya guddifanna bakka maallaqni ati hojjette nu gaha kootu jedhee na gaafate. Anis maallaqa takkallee of harkaa hin qabnee fi isatti hime. Innis maali eessa dhaqatte maallaqa hagana maallaquma waggaa tokko yookaan ji'a shanillee hin qabdu jedhee na gaafate. Anis akka birrii takkayyuu hin qabaanne itti hime. Innis gurbaan kun viidiyoo kiyya adda addaa of biraa qaba. Qaama isaa qullaa kaasee yeroo inni natti ergee ani addunyaa hin beeku. Guyyaa sanarraa kaasee abbaa manaa kiyyallee nin dagadhe. Qaama isaa yeroo hedduu irra deddeebi'ee ilaala. Abbaa manaa kiyya waliin waggaa 13 ol jiraadhee ture. Garuu abbaa manaa kiyya halkan 3 waliin bulee natti hin fakkaatu. Gurbaa kana waliin jaalala hedduu dabarsa onlaayinirraan jechuu kooti. Qaama isaa guyyaa argee sammuun kiyya na keessaa bade. Haga har'aatti sammuun kiyyaa sirrii hin jiru. Maallaqa itti erguu miti lubbuu kiyya osoo ta'e nan erga ture. Akka ijoollee qabuu fi abbaa manaa qabu tasumaayyuu dagadheen jira. Haala onlaayinii kana na galaafate. Amma abbaan manaa kiyya kootu naan jechaa jira. Ani namaaf mana ijaaree nama hin beekne onlaayinirraa gadi buuse jechuu kiyya. Viidiyoon kiyya isa bira jira. Si salphisa yoo ati qabeenya kee na gaafatte naan jedhe. Anis qaamni saalaa isaa na bira waan jiruu fi anis miidiyaarra si baasa jedhee isa doorsisa. Innis yoo baaste homaa takka rakkoo hin qabu. Keemoo keetu caala naan jedhe. Ani garuu akkam ta'a viidiyoo itti erge yoo jettanii isinitti yoo hime na taazabdani. Ani intala warra guddaati. Nama guddaa keessaa aladhe waan ta'eefi tarii namni na abaaruu danda'a. Viidiyoon kiyya akka carraa ta'e miidiyaa irratti namni yoo argee ani malli kiyya maal akka ta'e hin beeku. Akkan ta'us of hin beeku. Haga har'aatti of wallaalee yaada kiyyas gateen jira. Inni kuni maallaqa miti yoo waatta akka silkii kiyya irratti daawwaltee viidiyoo kee onlaayinii irratti argatta naan jedhe. Inni kun immoo gara ijoollee keetti kootu naan jechuu jira. Amma yaadni kiyya gara meeqa ta'e? Obboleettii kiyya ergatti yuutuubii banattee si hordofuu eegale. Seenaa waa'ee abbaa manaa kee guyyaa tokko sirraa dhagahee haga har'aa si dhaggeeffadha. Mee maal naan jettaa jette obboleettiin keenya. Dhugaa dubbachuu fi waan isheen jejjette keessa hambisaan deeme. Maaliif baay'een keessan safuudha jettu waan ta'eef waan isheen natti ergite keessa hambisaa deemee jechuudha. Maaliif namoonni keenya yeroo tokko waan akkasii hin jaalatanii. Anis immoo viidiyoon kun fakkeenyaaf viidiyoon takka yuutuubii irra yoo oole umurii kee guutuu achumarra ta'a waan ta'eef namni viidiyoo kee yoo dhaggeeffate kasitti ergate xalayaa yookaas immoo kana onlaayinirra naa oolchi hordoftoonni kee maan naan jedhu jedhee ka ergate caalaa ka barreeffama sana dubbisutu qosaadha jechuudha. Kanaafuu keessa hambisaa deeme maal akka ta'e tambileelii gubbaa yookaas immoo barreeffamaan sinii kaha jechuudha. Mata duree irratti ilaallattu obboleettii keenya koomentii jalatti barreessuu fi hin dagateena. Yeroo tokko dhiironni qaama saalaa isaanii nutti yoo erganii nutillee keenya waraabne yoo itti ergine ragaa wal biraa qabna wayii nutti fakkaata. Anis kee qabaa atis koo qabda akkatti wal doorsisuufaa jira. Amma kuni haadha ijoollee meeqaati? Qabeenyi ishee abbaa manaa ishee bira jira. Gurbaan kun amma yoo barbaade viidiyoo ishee yeroo booda gadi baasa. Yoo tole isayyuu yoo namummaan itti jiraate bichaa dhiisa. Yoo ta'uu baate hin baasaa jechuudha. Booda irratti ijoolleen ishee miidiyaa kanarratti viidiyoo ishee ni argiti. Abbaan manaa ishee illee ni arga. Qabeenyi ishee abbaa manaa ishee birallee hin jira. Gurbaa kana birallee hin jira. Gurbaa kana barataa yuunivarsiitii fuutee abbaa qabeenyaa goote abbaa mana guddaa goote. Kanaaf ijoolleen keenya yeroo baay'ee osuma miidiyaa kanarraa isinitti iyyamu osuma miidiyaa kanarraa isin gorsinu diddanii haqxanii waan garaa keessanii gootu. Dhugaa dubbachuuf obboleettii keenya kana ani arrabsuu qeequllee hin barbaadu. Yeroo hedduu koomentii kiyya yuutuubii kiyya jala yuutuubii kiyya haannaatiin illee na hordofti hin beeka. Ani hin qeequllee hunda keessanuu isin hin qeequ isin arrabsu maaliif namni tokko gaafa seenaa san namatti himatu
yoo ati fakkeenyaaf sirraa furmaata wayii waan argatu itti fakkaata. Hordoftoonni illee koomentii yeroo barreessanii fi furmaata wayii fudhata. Obboleettiin keenya akkam gooti itti dabaltee teessee hojjetti moo ijoollee isheetti galti moo malli ishee maali? Waan isinitti dhagahame koomentii jalatti barreessa. Badiin eenyu bira akka jiru isiniyyuu hin beektu. Ani dhugaa dubbachuuf badiin obboleettii keenya bira jiran jedha. Fakkeenyaaf abbaan manaa ishee onlaayinii irraa yoo bade akkuma beeknu yeroo tokko waggaa lama moo waggaa fixe akkasii niitoorkiin takka badee ture. Keessaafuu gara biyya keenya kanaafaa dhugaa dubbachuuf naannoo ji'a 6 yookaan ji'a 7 badee ture. Ati har'a niitoorkiin badee jettee battalumaan dhiira miidiyaarra gadi buufattee dafqa keetti erguun baqa waan adda addaa gochuun namarraa hin eegamu ture. Maaliif laannoo abbaa manaa keessatti booddee deebuun kan oolu osuma abbaa manaa keetti hin deebitu ta'eyyuu nama ijoollee qabu nama qabeenya achii qabu waan kana gochuun akka kiyyatti waan guddaa waan saalfii kan mataa keenya gannu cabsu inumaayyuu viidiyoo keenya waraabne fakkeenyaaf inni ani si jaalla waan ta'eef ani keeti ati kooti qaama kiyya ati illee ilaali ani illee ilaala yoo isiniin jedhee dhuguma seetee shamarroonni keenya tokko bakka inni illee ka isaa kana mee mucayyoo tokko namoonni irra feesbuuk irratti argitan yoo jiraattan qaama ishee akka isheen gootu feesbuuk irra si facaafuuf jiranii dhugaa dubbachuuf nyaatuma bakka tokkoffaa dubartii ta'uufitti nama affarsiisa. Dubartii ta'uufitti baay'ee takka nama gaddisiisa. Ani maaf dubartii ta'e nama jechisiisa. Yeroo namoonni viidiyoo akkas kukkutanii feesbuuk irra oofan argatanitti ta'uu mala. Maaliif ijoollee keenyaan dogoggorina waan takka faayidaa takka isinii hin qabu. Irri waan takka waan sii godhu hin qabu. Ati yoo itti ergites fedhiin kee kun waan tasirraa badu miti. Waan si fayyadus miti. Yookaan ati nama sana hin arganne dhugaa rabbiin itti hima har'a isin safuu jechuu dandeessu. Yoo nama sana argatte so namicha sana bira jiraatte okay haga tokkoyyuu waan gaarii jedhama. Ati nama sana bira hin jirtu namni sun si bira hin jiru qaamuma kee waraabdeetti ergite faayidaa argatte maali? Faayidaa takka argatte yeroo isatti ergite si fayyadee si hin fayyadne jechuudha. Fakkeenya maallaqa guddaa natti ergiteetta waan ta'eef ati haadha manaa kiyya ani abbaa manaa keeti waan ta'eef ani qaama koo sitti ergaati illee keenatti ergi yoo isin jedhe irri yoomillee yoo ta'e inda'uma irri beekaayyuuf waraabe of gadhiisa akka shamarri isa jaalattuuf jecha maaliif shamarroonni keenya tokko qaama isaa ilaalanii namoonni irratti heeruman jiran kanaafuu irri jabummaasaa maalummaasa agarsiisuuf iyyuu viidiyoo of waraabe miidiyaarra gadhiisaa jira keemmoo yoo sitti ergeemmoo kun isaaf waan tasa layyaasisu miti jechuudha. Dhugaa dubbachuuf obboleettii keenyaan akka yaada kiyyaatti yoo gara biyyaa galte maallaqa waggaa hedduudha kanatti mucaa kanatti ergite maallaqa waggaa hamma kana harka keetii osoo hin qabaatiin abbaa manaa keetti galuunis walitti isin buusa jedhee yaadan akka yaada kiyyaatti maaliif waggaa hamma kanaa teessee maallaqa waa takka illee akkamitti maal eessa qadhe jettamoo ani hin beeku dhugaa dubbachuuf faayidoonni hordoftoonni siifaa barreessanii akka kiyyaatti osoo waggaa tokko baay'ee gaariidha jedhee yaada. Maaliif maallaqni abbaa manaa yoo oksitellee osoo waa xiqqoo waggaa tokko lama ta'e oksuu dandeessa. Atamma maallaqa guddaa kana akkam ta'e jettamoo maal godhe jettamoo ani ayidoon naan galuu inumaayyuu viidiyoon kee nama bira jira. Boqonnaallee hin argattu akkamitti rafta. Dhugaa rabbii amma fakkeenyaaf miidiyaarra yoo galtu har'amoo borna gadhiisa bakka osoo siqi jettuu jiraata jechuudha. Kanaaf akka nama tokkotti namicha birrii itti ergitee qabeenya isa biratti hortee mana ijaartee fi sana maqaa isaa hin dhahiin dhugaa rabbii maqaa isaa dhahuu dhiiftee qabeenyaan kennuu fi inni osoo ishee waan fiigu maaliif eessatti ishee beeka iddootti ishee beekuun qabu osoo seeraan nan gaafadhatte illee isheen beeku waan ta'eef birrii takka waan argattuu hin qabdu jechuudha yoo salphachuu deemtee ta'e malee osoo nama beektu taate seeraan gaafattee bakkuma isaayyuu hin beektu bara amma gurbaa kana eessa akka inni jiraatu hin beektu. Maalummaa isaa hin beektu suuraa isaa bicha argite bakka tarii hanuma namaayyuu suuraa itti erguu danda'a mana ijaarsa kanas immoo hanuma namaa itti erguu danda'a kanaaf kuni 2 cabuu 3 cabuu 4 cabuu jechuudha osoo namoonni nu caalan isin gorsanii osoo